kesani baga gamadan baga gamadan isimi sironi baga tigesani baga tigesani ina kesani tiga mandera baga gamadan tigesani. Rabbi shi galaton fatu shi galaton fadde jira jazate ani debe ndan da rabbi shi ade jira intane kota shin kota mare duratti nasimati ega nasimati natesise arkana dike nanya achise na obase na kufse argite nandarbine turtana ninjen barto kodota te gagara gababa gagara dipo
makiinaa kanaatiin dhuftan makiinaa tokko siin jedhe makiinaa shammaa goote jedha. Shaniimi shantamallee godhu gadabiin ittiin goone jedheemi isin maraanu. Ka gadabiin ittiin godhamini. Bari soddaa hin qabuuma fedhellee ta'u sa'aa kanaatitti dhufi nama kanaatiin dhufi hin dhiifne. Kuni gadabiin ittiin goone. Gaafuma san akka itti qananii beeke. Maarree. Baruwaa jedhani. Wanni jedhani. Yoo zambii tolchanii dhiqatuu barbaadani makkama dhaqanii makaan Ibrahim jala dhaqaniitiin hin kadhatanii araarama argatan. Yoo ulfinna barbaadani yoo gabbachuu barbaadani gara majaa'uu keessa gadi seena. Takka jedhi. Ani gaafuma duraatu abbaa baasii keessaa ba'e ba'u. Anillee gabbinna sitti beeka. Kanaaf gabbadhe maarree na uffifte anamma gabaabsuu barbaade yoon gabaabsiin saa na nyaate ufitti dhiisisu na uffifte haadha uffifte abbaa uffifte teessuma uffifte aalima uffifte arsii uffifte gosa uffifte. Eegana ammoo bartakkaa dafi fuuraa kanaan na bahe maaliin na bahe jedha deemamee abbaa faaxumaa. Yoo inni turu sila kam ta'e hafuura naacite maqaa isaanii dhala. Isa tokkichi qofti na geete. Uffata ati na uffifterra. Galata ati na gooterra. Tamajara kaleessa tarte ati maqaa dhoofte sun qofti na geete. Haaji Mohaammed Siraajiin maqaa ati dhoofte. Haaji Ibrahiimiin maqaa ati dhoofte. Wallaahi warra jiru kanaaf siin galatoonfadhu jara saniif si galatoonfadhe galanni keeka rabbi haa ta'u. Anillee si galatoonfadhe uumallee si haa galatoonfadhe. Rahmaani fi Rahiim anaa fi Rahmaani fi Rahiimummaati jidduu hamuun jiran jedhe rabbi naa ofiitiin. Anillee wanni asitti gangaladheef Rahiimummaa tana subuufi atillee isii suftee rabbi isaa asufa koomii qeemaa fiixantee asufamtu. Eegana ammoo as taree naa kenne ka mucaati ka mucayyootti handhuuran jedhe afur naan jedhee bar afur irraa eessa naa ga'e asii as keessaa qaba jedhe obboleessa as keessaa qaba jedhe eegana ammoo sikkoo humantu as keessaa qaba jedhe hiriyya as keessaa qaba jedhe gosa as keessaa qaba jedhe intarre bar amma. Imaanaa rabbi natti dhaamte wallaahi billaahi tallaahi tukichummaan rabbi warri galaaf sobaaf jedhe akka hin jedhe. Yoo isa naan himin fuula rabbiitti guyyaa qeemaa walitti dhufna jedhe wallaahi makiinaa seentee jaartin sargiisitu achitti daggasa. Sargii ati achitti daggaftu kagaldu sitti meennutti gallaa ati noo jiin deemte jenne. Garaan Ahmed Huseenin itti dhalee fi garaan Zainabuuti itti dhalellee takka. Achi dhaabaddee horii isaan kenna makiinama kanaa dhisi wajjin gala jedhe. Anad dhoge wallaahi asriin kun garagaa. Horiin kun kaaqaati. Yoo kudha shanii sii kenna jedhallee odoo eessumoo keessaan bifatee hin fedhe. Maarree haqa rabbiitti akka itti dachaan naa kennite narraa nan bifanne maarree dachaan naa kennite eegas taree immoo bar yoo tilmaama barbaade mirgoon dobban bichaan nagaa ka farta keessa naa kaa'e farti kaleessa maali jeyna bar jeyna jagna naa kenne jayna naa kennuun isa jaynooma qabaannan namooma qabaannan ofirraa muree naa kenne gabbara hagam gabbare anillee hin beeka rabbillee hin beeka anis hin beeka rabbillee hin beeka horii tana keetti fi meeshaa tana keettillee anillee hin beeka rabbillee hin beeka. Kaleessa maal jette biitti bare ani si galatoonfadhe dhaabbata si galatoonfadhe aqlanna irra dhaabbattee si galatoonfadhe alimanna irra dhaabbattee si galatoonfadhe. Kana maraan dhaabbattee na nyaachiftee si galatoonfadhe waan wal gabbare abbaa lamaan wal gabbare beekaa jara lamaan wal galatoonfataa jedha. Isii miti ture. Wanna minni illee akkana jiruuf waan as kenne illee anaa fi rabbi beeka. Waan narraa fuudhe illee abbaas beeka. Tun haqa rabbiiti. Uuma isa kennisiisa. Ifaajee kaleessaa santu isa kennisiisa. Daayifareef namuu ammachiisa santu isa kennisiisa. Jazaa shee aliyyiitu isa kennisa. Jazaa shee ammaatu isa kennisa. Jazaa beetiyyaatu isa kennisa. Jazaa abbaabbaatu isa kennisiisa. Nu warra ammaati miti. Jazaa jala sanii har'a rabbi isa deebisiisa. Akkana. Inni bar ofirraa deebise. Yoo gamanaan gama kenna kanatti jiidde malee ofirraa deebise. Gaafa abbaa raabuutirraa abbaa ajichi keenya Haaji Mohaammed Siraaj fuudhanii namni wayii sila maaliif
Tabali, dubatamu dabe oraso mo oraso bicha jerani je. Akana. Kadubat Abba Sultan Muhammad Ebu. Eh. Abdullah Tabala Majid. Eh. Abba Sultan jeran. Eh. Eh oraso majalam Tabala majalam minamin teno je. Eh. Fit asan. Eh. Abdullah Santos Abat. Eh. Namo malleka kabu jagno malleka kabu kamaranu iranafin. Eh. Abetiyan ajamdan. Eh. Lumi bati kana matokwatu arkan kenne munzeru fi ajamda waritit ken. Ajamda yo kufelle akka munzeri ki kana namni rafati injere injegno malle. Kana karabbi. Kamada dubati nukvin wari ku fi talle. Fi talle dubatan ka fi tan dubata chibekam. Los de bo ga mana tille. Warra fi tan mi'o. Warra fi tan dubatam. Warra fi tan dokatemi. Natti gababatte saati natti gababatte warra dama si wan nanjeru makinate nalla kidu fleni fi wanni lafaga ofisina kasani ileni tidemnu kama tibaytu sani mali rabbi ni sodatu nanjerat isi asumatti daba rabbi si yakenu jazaki rabbi ade bujaran me shakana bife kana umnakiya nitfe mali nakabitamillani be televizyini kana mala na gosise friji sana na gosise mallaka ke nibitamuni anumbe akana kaibalu tilmamen ni jeru miti walla billahi anumbe ka jeralachune tabiro hadis ka farmuzi aska se jerulis ka mashina aska se jerulis nafef debar mallaka adam tu be male nam makina rakhe mesha kana dadan jawu nargi mashina aska se jer akana ماشين اقم تفكيت جراوج انا بكت الماما سر تقبل جزات ربي سيادي يا ربي جزانت جزا ربي هاتاتو ينال الغا كجر اما مقاده كلبي باتي رتا يكاجو سير روبر رتا يكغرا ماشي بون رتا كارمو ابا سلطان محمد يبور رتا خلي سو مجر وجنجر خلي سو مقامه كن رتا مقام وركه انك نبر وركه انكوني يا غسوما وادد دبل Ya Uma! Horan sicce! Kesat duyurba! Ya makama lewa cincuru lewa nyataru gillay! Kamaka fi gosa fi go... Ebalu cenne vali nimini! Kamakam nisalle makam nisalle numo cingar behi garabu ey! Cagna umatille namo umatille! Kahoreti lillaga bu eylaga basa! Kunu gosa ki yamit! Yere gosa nadda nubase mit! Karra jurulle ka gosana dannu baset jeri kale sale ta gosana dannu baftemit akkana egena ammo yo adalle aske se jirabar wadare sabicha miti wacale bullalle sikko mando aske se jira kuri martu ana wajin sigala tonfate galanni ke rabbi karabbi atau akumen jiru wambarille algalle bifelle zatinille telbijinille egena ammo frijille ماشينات اسكيت يراني لك اني في رب ولربك مراسرا تقبل رب زياكن جزا خير يركدو يلا اسمرت انا بافتو برجت احمد لبيك واتكت تو يغرانا نيات تولي اچله كوجت ابا محمد الفيغار هاغنكو ايه اسله كوجت الفيغار كاغنكو تولي نماد واي غو تملي وركنه وفته اوسه باي دابته دكمچي سي دواي غو تملي isini duai hingone isinu kasirna kana ijare rabbi sina ijare amen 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 rabbi sina buddi samalle wanni kujana ma baretu namumma agi akki tani khodumma duniya le qabatu mit akana um qabatu akana akki tani tharora qabatu ada qabatu qabatu ne mare amma arkitani manni abdi alli abdi kare abu chenna kada ittibane bane eje ittibane mare gaun dija kanti wala pasiraj arkitani wali she amma kare abu ni kare ka she alin disun ka ibrahim ni arkitani tan chosan ka ilmi sa atitdu kana atitdu dan kalaftasan mare amma innu manje tuni atitdu ne tuni o majara ఏ
አመጣጣችሁ በጣም አሰራራችሁም የተለየ ነው። ሰው ቆይተን ማናቅም ቆይተን ስለማናቅ አሁን ደስ ስላለን በጣም ልዩ ነገር ነው የታየ። ጉያም በሬዴ ሆሪም በሬዴ ጣባጣም በሬዴ ኛቺስ አምበሬዴ ኦባስ አምበሬዴ ጉያን ገማገመን አዋልጃላቴ ኡፋን ጋሪ ከነሜ ሙጨት ግን የሚሞ ጉያ ራከር አንዲተኒ ወሪ ጎሳ ወርቂ ጨበቴ ኡፌ ኡፋተ ጋሪ ኡፊዜ አካስመት ሙራ ተቀበለ አባፊ ሀደስ ኡፋሜ አካስመት ሴር አርጊተኒ ቱማሜሱን ጋልማ ገኤጀ አዳን ኦሮሞሞ ከአርሲም ፈጋት kuni fagaar jedani jiru kenna agartani waran dabi jedani jira waran dabin kuni seera qabeesa kaleesa abota tenarra abaabayo ta kenarra waran dabi nori kenna mechu maajechu ka gosaayin kenna ma ka abaayin kenna ma ka deeb emmotu argitani hiriayin kenna ma ka deeb emmotu arsi sadini in kenna majechu akasin waran dabi nori sun kenna ma horisan tukana dollen kun meesha mana meesha hammayya ka aada waran dabi aadaa kennatti abboonni kenna waraan dhaabii jechuun argitanii baarree fi jaalonni waddeessa jedhaman waddeessa kana baarree fi waddeessi kun gogaan bahuu jedha Oromoon. Baarree waddeessa gogaan hin heerumsiisan intala harka goga waddeessa gogaa jedhama. Yoo shillimeenni kun yoo loon kun hin jiraatin yoo hoolaan kun hin jiraatin yoo birri kun akkatti bahee hin affeerin waddeessa gogaa waan ta'uuf shillimeeta akkasiisan itti kenname ijoolleen kun kan ittiin fayyadamu. Cidha keenya obboleessa keenya Naasir irratti Dr. Abdii Saamee isin duubatti kan argamu kun maali nutti maame? Tole aadaan Arsii waa baay'ee of keessaa qaba. Aadaa Arsii keessaa inni tokko eegawoo kan jedhamu kana. Eegawoon kun hedduu namatti tola beektaa. Wanni inni namatti toluuf hormaata killee qofaa sii kennanii dhiisan horiillee wajjin sii kennanii akka ati hurtu barbaadanii akka ati guddattu barbaadanii aadaa bareedaadha. Fakkeenyaaf amma hoolaan yoo xiqqaate hoolaa gahaa oltu jira jira saawwan jirti kormi jira fardi jira. Mee kennaa kana eenyutu kenna? Kennaa kana maatii intalaatu kenna. Maatii intalaa jechuun aaliiwwan intalaa baay'eetu jira. Aaliin intalaa kun guutuun ni kennanii fi kennaa kana. Hedduu gammachuutu natti dhagahama. Keessattuu aadaa keenya dagatamaa dhufe kana aadaa biyya Oromaa dhiifne aadaa keenya itti fufsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Jenereeshinii amma jiru kun qeerroo fi qarreen akkanumaan wanni jechuurraa sila aadaa kanaan wal fuune. Aadaa kanaan walitti heerumne jenereeshinii haaraa ammas gadi kadhaamnu ta'e baay'ee dansaadha. Aadaan Arsii kun hedduu namatti tola. Ani immoo cidha obboleessa kiyyaa yookiin hiriyaa kiyyaa kanarratti argamu kiyyaa hedduun gammadee hedduu natti tole. Ayyee Dr. Galatoomaa gaaffii deebii nu gootanii fi baay'ee isin galateeffanna. Horii kana jira illee jaayii jira. Jaayii san keessas dhadhaa jira. Horii kana keessa cookoo jira. Cookoo san jaayii xiqqoo san keessa illee cookoo jira. Kun immoo bilbilii jedhama. Agilgiliin kun agilgilii afaan Oromootiin agilgilii mana afaan keenyan garuu kabeenyu agilgilii kana keessa buna jira. Agilgilii tokko keessa sukkara jira, tokko keessa barbaree jira, tokko keessa immoo mooshaa adda addaa waan achi keessa kaa'amu jira. Deebi achi irra qaxxalee immoo kun immoo idee jedhama. Kun idee jedhama qilleellinaanii kun isa keessas dhadhaa jira, dhadhaa kaa'amaa dhadhaan hin jiru aanaan tokko itti qicamaa. Kun immoo guchuma jedhama iddoo biraa malee qilleellaanii. Isa keessa illee dhadhaa itti gaafama. Dhadhaan sun furroonni sun isa nyaata haqa gaafa isaan biyya baratanii akka jedhanitti. Kana keessa immoo xuuntoo jedhama. Xuuntoo san akka aadaa keenyatti abbaa warraa xuuntoo dhuga dur. Xuuntoo saniin dhugaa. Xuuntoo kun aannan itti elmama. Aannan amma akka burcuqqoo kan ammayyaa kanaa miti xuuntoo dhugama aannan. Akkasitti kun immoo meeshaa ammayyaati ka jiru. Meeshaan aadaa kuni gindoo jedhama. Ka irra jiru gindoo jedhama. Itti aanu qunnaa jedhama. Ka sadaf koboo jedhama. Kumuluun adda koboo buna itti akaatanii gindoon sanyii waraabbatanii kuni oyitee jedhama. Marqaa itti affeelama oyitee gindoo itti tolfama. Mooyyee jedhama. Kun immoo jedhama. Mooyyee. Kunimmoo birbiraa jedhama. Kun maalii mandayyaa jedhama. Kun ammayyaati. Kun marqaa itti affeelama. Haatumaan oomu. Haatumaan sana. Kun xuuntu. Haatumaa ittiin affeelan. Mooqaa jedhama. Mooqaa jedhama. Kun akaayii jedhama. Kan kamukallee jira amma kun akkasii biratti jira kun akkanaa.
Yeah.